Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Jedhee gargaarsa naaf haa taatu. Alhamdulillaahi yaa Rabbi faaruu siin maltu. Kanaaf kennite sammuu adda waa baafattu. Kan naaf kennite sammuu adda waa baafattu. Nagayaa fi rahmanni Nabiyyi irra haa jiraatu. Aalif sahaabotaa fi hordoftota isaa guutuu. Nus taasisi yaa Rabbi warra diin keetiif jiraatu. Nus taasisi yaa Rabbi warra diin keetiif jiraatu. Warra eebbaaf dhuftan markaza adda adda irraa xiqqaa fi guddaan kan dubartii fi dhiiraa Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu. Waa hunda dura Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu. Waa hunda dura. Kabajamoo Ustaaz Ibnu Baaz fi barattoonni isaa keessummoonni afeeramtanii jirtan as keessa ustaazotaa fi daa'iiwwan alaa fi biyya keessa akkam jirra jirtu hundi obboleessa kan wal nu garsiise Rabbiin guyyaa eebbisaa Alhamdulillaahi kunuu galata feesisa Alhamdulillaahi kunuu galata feesisa. Akkuma eebbaaf qophiin hundi xumuramee walaloo barreessee fi akkaan dhufu gaafatame anis insha Allahu jedheen dhufe hayyamee anis insha Allahu jedheen dhufe hayyamee. Hamileen barbaada takbiirtaa fi harka giiftiis ol darba yookaan laayikuma takka takka kun gahee keessanii isinittiin himu. Hamilee dhabnaan an dhaabeetuma deemu hamilee dhabnaan an dhaabeetuma deemu. Allahu Akbar. Maal jecha Abu Salahaddiin hin dhaabina hin dhaabina. Khayr inshallah. Allahu Akbar. Harkaan deemaa gaa. Ha? Akkana yaa Abu Saalim kiyya. Haaya Nasruddiin maashaallah. Hin deema jaanii bar ustaazun haa dhageessanii isin. Allahu Akbar. Si waliin jirra hin dhageessu gaa. Dhugaa Rabbi sagantaa bareedduu tan nurraan dhaabinaa warri jalaa gubbaa hamilee hamilee. Keessummoonni eebbaaf afeerraa fudhattanii gamtaa fi markaza irraa barattoota fiddanii daandii imoo irra imaltanii markaza Nurul Yaqiin dhuftan dursitanii wallaahi galatoomaa dhiiraa fi dubartiini wallaahi galatoomaa dhiiraa fi dubartiini. Takbiir Allahu Akbar. Akkuma gartan kana waa hundi guutu namuu waan isa barbaachisu haa himatu isinii marsanii jiran koreen keessumesitu ta waan isin barbaaddan isiniif dhiyeessitu. Kabajamoo ustaazota gamtaa ulul absaarii moggaasni keessanuu namat tolaa bari waliif isin haa dhiisu yaa gamtaa kheyrii waliif isin haa dhiisu yaa gamtaa kheyrii. Takbiir Allahu Akbar. Haaya amiin amiin. Kabajamoo Ustaaz Ibnu Baaz gaariin namaa guyyaa har'aa barattoota keetitu eebbifama. Ciminni ustaazaa fi barattootaa eebbaan beekama. Maasha Allahu isinirraa haa qabu janna hamaa baga itti geessan guyyaa hawwaa turtanii firii laffaatii teessanii baga argitanii congratulation hundi dhiiraa dubartiinii mabruuk alfa mabruuk nu gammachiiftanii mabruuk alfa mabruuk nu gammachiiftanii. Hamileen ni xiqqaatti warri jalaa gubbaa. Hayyee. Yaadumaafiin kaasa seenaa kalee diin barsiisuuf markaza ijaarte kalee tokko jechaa barataan dhufuu eegale barsiisaa arra geessa hifannaa malee hundi siif tokko kan beekee wallaale hundi siif tokko kan beekee wallaale. Arraba doomaa meeqa buhuufaan qartee akka dubbisee qara'u nama baay'ee taasifte yaa ustaaza qaalii hedduu mudannoon tee akka itti barsiisaa asiin geesse obsitee hundaa siif ragaadha warri sirraa barate hunduu siif ragaadha warri sirraa barate. Barattuu qara'aa jirtu madaamiin yaamtu markaza teessee eeyda hanga isiin deebituu warra mataa jabaatu kan qur'aanni dhibu ustee qaraasifta hanga inni dadhabuu ustee qaraasifta hanga inni dadhabuu. Barataa jarjaruuf dursa laattee barsiifta ka amala hin qabne suutuma gorsita. Haala kanaan eebbaan gahuun dhugaa ni ulfaata galata kee ibsuuf wallaahi jechaan natti xiqqaata galata kee ibsuuf wallaahi jechaan natti xiqqaata. An galata kee silaa wayiin si badhaasa akka natti hin hinaafneefin barattootaaf dhiisa ati ammoo Rabbiin siif haa baasu mindaasaa ati immoo Rabbiin siif haa baasu mindaasaa. Jiruu gaarii si haa jiraachisu Rabbiin guddaani bal'ina malee sin argin wallaahi rakkooni firdawsii haa ta'u aakiratti kee galanni firdawsii haa ta'u aakiratti kee galanni. Riiqicha tahee warra saaqee jira daandii akka jabaatee dhaabbatuuf markazni hiddi yaa amiirota markaza kanaa isin hundi isintu ta'eef wallaahi barattootaaf abdii. Isintu ta'eef barattootaaf wallaahi abdii. Amilee ta'aafii hunda gorsitanii akka guyyaa kana gahan gootani. Jabaadhaa, guddaa gaheen keessanii. Jabaadhaa, guddaadha gaheen keessanii. Warri akka sahaabotaa Bilaaliif Sumayyaa arrallee ni jiru, warri diiniif tahan waardiyaa. Ta akka Ummi Rayyaanii fi Ibsaa fi Sumayyaa warra markaza tohatu halkanii fi guyyaa. Ammas tan akka Ayyaanee fi barattuu Feyruuzaa urjiin isaan kana utubaan markazaa. Urjiin isaan kana utubaan markazaa. Urjiin isaan kana utubaan markazaa. Takbir, Allahu Akbar. Hayya, itti aansimee. Tokkummaa qabdan kana caalaa cimsaa, barumsarratti hundaan wal jajjabeessaa, ustaaza keessan itti siqaa, suuta dubbisaa, rakkoo waliin qooddataa, eegaa hamileesaa, bar isaan baatan dukkana wallaalaa keessaa, eenyu dandahee deebisaa mee galatasaa, eenyu dandahee deebisaa mee galatasaa. Eebbaan isin gahe tokko tokkoon isin barsiisee, kunoo akka uffata eebbaa uffattan isin taasise, shahaadaa fi badhaasa isiniif qopheessee, gammachuu teessaniitu nus fide gammachiisee, maasha Allahu mabruuk ammallee irra deebisee, maasha Allahu mabruuk ammallee irra deebisee. Guddina markaza tokkootiif ustaaza bu'urri, ammas yoo wal dhagahan barattootaa fi amiirri, markaza hundaa'uun dhihoo kaayyoon isaa fagoo, diinumaaf dhaabbatee Rabbi haa ta'uuf irkoo, diinumaaf dhaabbatee Rabbi haa ta'uuf irkoo. Maqaa nuuru yaqiinii ifa dhugaa, halaala argee namuu gama isaa fiigaa, kara deemaa meeqaa akkuma dhufeen hafe, tokko hin deemu osoo wanni fedhe dhufe, tokko hin deemu osoo wanni fedhe dhufe. Takbir, Allahu Akbar. Tokkon deemu osoo akkas. Tokkummaa qabdan kanaaf nama hawwattanii, anuu sodaadhee ifii way nu hambiftanii, hadaraa nu gaggeessaa hoggaa xumurtanii, hadaraa nu gaggeessaa hoggaa xumurtanii. Takbir, Allahu Akbar. Manni bal'aadhaa eessatti deemturee? Deemtu asumatti Yaa haftaa waan markaza. akka shakkin. Yaa barattoota markaza Nurul Yaqiinii, baga nuuf gammaddan eebbaaf geessanii, nuura ilmii isiniif haa dabalu Rabbiini, shamarran keenya hiree isin haa tolchu, akkuma gubbaa iimaanaan isin haa bareechu. Diini jabaadhaa carraa argattan hundatti, wallaala dheeysaa, ilmiin badhaasa Rabbiiti. Yaa shamarran, isin diin nuuf baratuun milkiin san caaltu wallaahi hin jirtu. Namaaf ergamullee Rabbi isinirraa haa guutu, rizqii fi fayyaa, bultii jaalalaa, jiruu mi'ooytu tokko tokkoon isin haa badhaasu Rabbiini. Niyyaa tolii aamiin jedhi dhugomsi qalbiini. Niyyaa tolii aamiin jedhi dhugomsi qalbiini. Galatoomaa waan dhaggeeffattaniif namuu. Allahu Akbar. Galatoomaa waan dhaggeeffattaniif namuu, ergaa tiyya keessa dogoggoriin dhabamu dhiifama, akka Rabbiin kiyya naaf araaramu. An walaloo xumuree waltajjii gadhiisuu fi. Maali hamilee xiqqaate, dadhabbi moo mufii? Takbir, Allahu Akbar. Mirqaanan jetture, mirqaanaan namuu lafa qabachiisee. Fardi koo naaf qophaahee kanin galuun gulufaa, nagayaan si haa galchu jedhaatii natti tufaa, sagantaan biraa jiraattu afeeramnaan nan dhufaa, gama kiyyaan nagayatti sagantaan itti fufaa, hanga xumura qophitti namuu hordofaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.